inshallah ka lafa barreessu ta dhufnee ziyaara Ameerika illee nan qaddoo rabbi irraa taate inshallah. Salpha ma asii waa wanno viizaan barbaachisu. Dhugaa. Dhufteetumaani fira laalteen deebita Minnesota waggaa 2-3 booda. Inshallah rabbi achiin waa ga'u fayyaa noo jiraatte inuma geenna inshallah. Firoo beeltii barsiisiin firoo biyya nabbee beeltii mareen deemanii. Dhugaadha. Godhate amma kinoo. Yaa beeltii barsiisiin ammallee yeroo baay'ee illee miidiyaa irrallee fidiniini. La amma na duuba akka tasaa namni argennaan firoo jennaan itti qabe malee qaata miidiyaa irraa wadda dhufe fideen beeku. Yaa amma iskoola eegaloo iskoola yoo reejistar ta'e. Iskoola amma baatii takka booda ni banamti. Ji'a 9ffaa keessa banama iskoolli. Yaa jabaadhu. Inshallah shi taate. Amerikaa bas Kanaada fi Amerikaa illee takkama. Yaa. Yaa jabaadhu. Sigalee waan tokko suuta barataa barnoota paarmitii baafadhu haga waan tokko jira. Ammaan kana wanni ati yoo lafatee yeroo biraa yeroo iyyuu argattu yeroo lafateetti. Sa'aatii amma jiru kanatti inshallah haa galatoomtu sillee waan hundaan asirreessu jirti. Yaa. Akkasii wallaa uummata akka rakkoon qabu amsheera. Akkasii jabaadhu carraa gaarii. Ayyee taate galatoomaa. Afrikaa keessaa bahuun waan guddaa. Wallahi nama. Kana namni martiin argatu ani fixee bee filaayitii isaanii bararaa jiranii harka qabanii. Wallahi nasiiba wanti hundumtuu beeyte. Yaa nasiiba yaa. Wallahi alhamdulillah maal go'an. Nasiiba. Du'aa yoo qabda. Miti. Namni beeku malee. Isaanuma qeebalame. Namni beeku malee akkasii akkuma qaras si jaalannaa jabaadhu miidiyaa kanarra koomantii namni afaan adda addaa haasa'ee afaanii si baasu san eeggadhu. Ayyee taate biyyi kun biyya guddinaa guddoo. Akkasii jabaadhu yeroo iyyuu hin qabdu ati. Akkasii of jabeessu. Akkuma amma yonnoo jedhu akkuma mana taa'u kana malee achi booda sa'aatiin hin jiru. Dhugaadha namni koomentii dubbatee nama dubbachiisa. Sanitti yoo natti illee mufattanuu qirjettan kaa. Lakkee ma jira ati dubbachuu qara akkaatiin dubbanneen si beenna. Amma dubbachuun mirga biyyi kun biyya bilisaati. Lakkii biyya kanatti bare MD biyya kanatti waan barbaade dubbatu dandeessa darbee immoo siigalee namni seenaa dabarseef jireenya keessa darbe gaafa waaqayyo iddoo tokkoon si ga'u bakka te barbaaddeen gaafa si ga'u akka barbaaddeetti galateeffattee waan qeeqqittee waan haasoftee namni si gaafatu hin jiru maaliifi jireenya istiraagilii keessa darbitee dhugaa waaqayyo biyya kaa yeroo sanaa bookee ani waan biraa dhiisi gaafa ati deemaa jirti gaafa naan jedhan manuma naqee mana dhiisuu wallaale bakka asiis yoon dhuguman ta'in jedha dhugaan waan jireenyuma koo keessa miidiyaarra dhufe akka gaaf sanaa gammadeen beeku dhuguman sitti jiruun biyya baqaa dhugaa ulfaata. Dhugaa rabbiinaa waaqumatu si gargaaree dhugaa waaqayyo. Wallahi alhamdulillah rabbiin galanni haa ga'u. Thank you magaallee. Yaa ulfaadhu. No hedduu si gammadee taanaan hin fayyadamne namoota wajjin connection uumii jira miti namoota mas gargaaraa jiran namoota gorsa sii kennan akka inni kana information tokko qoradhu maal jedhi kana booda bakka jireenya kee fataa hidhii jiraadhu. Waan darbeettis mataa kee dhukkubsinii maal hin dhukkubsin namni gara fuulduraa jiraata malee gara boodaan jiraattu kana booddee. Dhugaadha. Ni godhi waan jiru hundumaa immoo nus bira jirra. Sagaleenis ta'u. Galatooma wallaa ulfaadha. Namoota hedduu argee wallaa guyyaan deemu nama hedduu naa gammadee ka beekus kan beeynillee warra inbox illee deebisin danda'een deebisin illee hedduu galatooma ulfaadha. Ani wallaa hedduu bakka waan jedhee isin ibsu wallaale galatooma wallaa ulfaadha warri naa gammadan hundi keessaniyyuu. Martuu nama gammada kun waan gaarii nama gammadaa carraa akkana namni hin argatu akkasii jabaadhu fataa jedhii taphadhu yeroo garii dhufa
Firiidamiin kunoo Kanaadaaf Ameerikaan takkama. Garaagarummaa guddaa hin jiru. So yeroo takkan dhukaanii kan jabaadhu obsa barbaachisaa xiqqoo haga wal baraniif. Achi keessa iyyuu bahu waan guddaadha. Asitti aguma lafa bartee sisteema keessa seenaniif malee. Yaa. Keessarra guddaa achi keessaa bahudha. Biyyuma achi baqataa san keessaa bahudha malee wanni biraa wallaahi wanti na yaachisus hin jiru. Alhamdulillah wanti guddaan immoo wanti isinii dhaamatoo jiraate bijattii har'a bakka kana na dhaabde du'aayii naa godhaa fi bakka jirtanitti. Wallahi rabboo arga rabboo godhaa fi garaanuu beeka. Yaa dhugaadha wallahi. Rispoonsara namaa ta'uun kun hin ulfaata beektaan ofiillee rispoonsara ta'ellee waan argeefi. Hin ulfaata yaa'ii hedduu qabaa mallee nama kana haganni bakka godhatee wanni marti qaqqajeeluuf namni waan kana godhu kun wallahi galata guddaa qaba ulfaattu. Wallahi. Yeroo ofii fudhattee hojii ofii akkasii biyya biizii keessatti waan kana jala deemtee amma haga achi geettee iyyuu bakka tokko nama geessu sooshaal sekuriitii nama geessu ID nama geessu paarmitii nama geessu waa hedduu jira ani waan beekuufi hedduu galatoomii abboo barakadhu ulfaadhu ani du'aa illee akka Marqos ittaa godhu. Maali gorsi keeyyuu du'aa hima maal itti dabalu barbaachisan rabbi ishee ittuma qofa keessaa hambiste malee. Rabbuma ka jiru qofa keessaa hambiste malee tokkuma. Rabbi yaa waan irra caalaan kama rabbiiti kan namni rabbirraa argata nama ta'an argatu. Wallahi zamana kana rispoonsara namaa ta'uun waan guddaa eegalee waan guddaa. Hedduutu jira rispoonsara kana yoo ta'an nama gaarii nama hin galu nama biyya biraa jiru hin galu rispoonsara ta'uu jechuun maal akka salphaa wayii fakkaata. Salphaa wayii fakkaata yaa. Nama beekuuf garuu hedduu ulfaata hedduu haga namni sunuu achi gahu hedduu waan ulfaata. Isillee wallahi ka mala rabbumatu kadariin naa godhee gannaa erginatti fakkaate rabbuma. Dalagama rabbiiti dalaga namaati. Wallahi tana tamarabbi. Sababaa godhe malee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما بلالي والله اسينو ام فراول سينا جشون جزاك انا يو بيكته دبچو نسي اوصفات نسيني يا يعني نمني هندي كان بيكو بيته ادليكي نفيده مالي ام بيتا نمني كينيا بكتو غافا بالكاو يا جزانا ما دغتا جزا سي بيكو اسينو الفاتو إيشين في الدل ربي سيها ملكو ربي سيها ملكيسو هاي جارمتو إجر سقار ربي سيها قدو همتو نسين أرقيني تلتو نسين دربيني إسين بيتل ربي سيها كبجو نمني هند جزا نما مومبيكو نمني يرو أما كيستو نمني يرو أما دعايتي يا يوكيني أنا تو أرسا كفلي جد أمالي يعني غلط نما كان باي اللي سوبيته guyyaa mucayyoon kun asii kaaterraa namni harki caalu jechuuf harseetti dhugaa dubbachuuf namni harki caalu namni miidiyaa kanarra jiru keessattuu baay'ee gammanne jechuudha keessa keenya rabbi ta'u argaa jechuudha. Guddaan baga rabbi isii milkeessee isiillee walumaanaa milkeessu akkasumatti du'aayii godhaafi akkuma maammeen jedhe garaan illee du'aayiin godhaafi nama jazaa namaa oole rabbumatu deebi'aafi. Sillee rabbi kana ol si milkeessee si gammachiisee waliin nu haa deebisu akkanumatti gammachuu kee arginu namni baay'ee yeroo gammadu keessa deemee immoo akkanatti gammachuuf immoo nu agarsiisu. Gammachuu akkanaas irraa arguun keessa keenya nu gammachiise yaani nama sharrii hin qabne nama keessoo isaa qulqulluu nama ati milkaa'u kan keessatti gammadu jechuudha. Akkasi rabbi si haa tiksu isheelee rabbi haa tiksu akkasi ganaa milkoofta kana caala jechuudha ganaa gammaddaa gammachuu kan kee arguuf teenya jechuudha inshaallah rabbi si haa tiksu. Miidiyaa kanarrallee hedduu turuu kana afaan waliin beennu
isinitti haa tolu ta'udha isin shaa jedha. Ayyee taate shaamee kenna galatoomuu. Ayyee Ishi. hayyee nagaatti martu. Ayyee ishi tilfadha. Toomi bakka kana caalaa oduullee sitti hin baay'isnu. Amshir Ati xiqqoo marga. karaarra jirtaa yoo guyyaan jiraate guyyaa biraanii taphanna. Inshallah. Ulfaadhu dhugaa obboleettii keenya gabaadhu waaqayyo si wajjin haa jiraatu ganaa jireenya ganaa jalqabdu waaqayyo si dura haa bu'u jenna. Aamin aamin. Mucaa keellee si waliillee ishee si bira jirtullee waaqayyo si naa eegu hunda keessan nagaan tura. Ayyee marqos kenna galatoomuu ulfaadhu isheetillee. Okay. Ishi. Kasir bakka kee banadhuuti gara deemaa jirtu deemi. Sabriyyee. Sabrii hin dubbattu? Sabriyyaadhaan dabbaramteerti. Soddaatii koo. Oo maqaa waame ilaali ina aarte bakka. Laa mucayyoo ati naa kan itti na diddeebar. Miila bakka itti achi buutee sin argine kanaaf